بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، دعوتك كenya kabajamoo assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wanni isinii qophoynee dhufnee waa'emaa salaatawwan sunnaadhaa irraa haasawaa jirra. Salaatawwan sunnaadhaa ka mataa isaanii danda'an ka salaatawwan fardiitii walitti hidhaan qabne sanirraa dubbachaa jirra. San keessaa tokko salaata duhaadhaa irraa haasoyna jechuudha. صلاة الضحى، صلاة الضحى دا، صلاة الضحى دا فضلين إسي أكان جبدو صدركا قبت صلاة وان سنة دارا بيكمتو تك هجي جالتمتو وان اتين أرارم ربي أركتن وان اتين صدركا قد خيري هدو اتين بدافمني ربي را. فضلي إسي كيستي وان دفرا نبي كيني صلى الله عليه وسلم يصبح على كل سلامة من أحدكم كل يوم تطلع فيه الشمس صدقة. تكو تكو هم نقام كيسني رت تكو تكو غيا أدو ربي باتورا صدقات ربر باتشساي. حديثة صحيحة كيست san keeysa bal'inaan oofet dalagaalee kheyrii hedduu ta sadaqatti namaa lakkaawamtu hime hadiisa sanii fi kabiroo keeysattis وكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تحليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة. تك تكان سبحان الله يجو صدقة، الحمد لله صدقة، لا إله إلا الله يجو صدقة، الله أكبر يجو صدقة. غارت نما يامون نبين كين صلى الله عليه وسلم تولتو تنما يامون صدقة، هم ترى نما دون صدقة جي حديث ديرات أوفه نمتجا. وتعين الرجل وتحمله على دابته أو ترفع له متاعه عليها صدقة. نمتي غرغارتي geejjiba isarratti yaabbachiisuun ol baasuun sadaqaadha. Meeshaa isaa achirratti isaa ol fuudhuun sadaqaa jee waliigalli dubbiidha. Kana hundarraa isaaf gaya rak'ataani yarka'uhumaa من صلاة الضحى أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صلاة الضحى دا غيو يرو الرادا ol ka'ee raka'a lama irra buufachuun kana hundaaf isaaf gaya. Sadaqaa qaama isaa birkii humna qaama isaa 360 tataatu irraa barbaadamtu san isaaf guutaa jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf salaanni duhaadhaa kan jabaadha. Bakka birootti salaata warra rahmata rabbii kajeeluu jechaadhaan himame salaatul awwaabiin xiina tarmadul fisaal. Salaanni warra rahmata rabbii kajeelu awwaabuun warra sadarkaa qabu, warra gama rabbii deebi, warra rahmata rabbii kajeelu. Salaanni isaanii yeroo nyarqoon gaalaa ilmaan gaalaa guggubattu ganama hogguu jabbitti aduun oowwitu jechuudha. Takkaa'u dachiin itti ol oowwitu jechuudha. Tanaaf salaata kan jabduudha. Hadiisa biroo keessattis dhufee jira. Mana jannata keessatti rabbiin isaa ijaara jechaan himamee jira. Salaata duhaa irratti lubbuu teenya tiisuu qabnaa jechuudha. Itti jabaadha. Yeroon isii yoo waqtuhaa yeroon isii yoom yoo jenne eega aduun ol baate irraa kaasee hatta tartafi'a qadara rumhin jaan ulamaa'in hanga soomayyoo waraana takkaa'u ulee siinqee dheertuu takka hogguu aduun ol fuudhamtee jira. Sun akka yeroo amma jirutti yoo qaddarre ربع ساعة دقيقة 15 jechuudha. Aduun baate daqiiqaa 15 teenyaan salaanni duhaadhaa gahe jechuudha yeroon isaa geesse. San booda yoo akhirri isee isa dhaabbatti hogguu aduun zawaalitti dhiyaatte. Waa xiqqoo zuhrii dura salaata zuhrii dura achi dhaabbatti jechuudha. Tanaaf nabiin keenyas ni salaate salaata duhaadhaa sawaaba ajrii isii hadiis hedduutti irra deebi'ee hime haa salaannu haa irratti uftiifannu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.